Aboo Ahmadee Mustafaa. Isin uumee isin qabeena bira. Nyaq itti gootee biraa qotte. Share godhaa bira naa geessaa. Intala too abaaramtu osoo maal gootuu ni haa malee hogganni si yaame bira deebi. Gaafa ati na yaammattee sii dhufu jettaa isa inuma. Baatii torban gahee warri keenya nu quban qabu. Yaa Ahmadee Mustafaa osoo maal gootuu akkana akka killee keessa dhaabdee biraa qotte. Sodaadhuun okkootti ilmoon hin garaa. Yaa Rabbii, kiyya dubbii nama jabaatte bara. Amma share godhaa biraan naa gahaa ja'a baaldiin kun akkana guutee bira taa'ee marqa seetee qoyate. Bar ulfa. Ulfa namni akkanama itti guuttatee Ahmadee Mustafaa naa yaama ijoollee share itti naa godha. Share si gaafa share itti gootee share si godhu. A'uuzu billaahi. Gaafa share wali gootan san. Gaafa share kan isaa sii tuqeenii tuutsiftuuf san. Karaan na mudatatti yaadne. Awaa Ahmadee Mustafaa abaaramte ati wallaahi akkami kana qilleessitee biraa kutta. Saawudii keessatti ulfeessee biraa kute. Ajaa'iba babe Maammadoon Saawud Arabiyaa. Dhugaa Maammadoo Saawud Arabiyaa dhugaa hedduu takka nama gaddisiisa dhugaa rabbi jechuudha. Muciyyoo kun ulfeesseeti jalaa bade tanallee jechuudha. Baaluma jenna kaa guyyuma guyyaa ulfeessanii jalaa badu. Innaa baay'ee tokko na kofalchiise wannaan jechuudha. Hamzaan jechuudha. Hamzaan baay'ee itti guutee biraa baddeedha. Ajaa'iba jechuudha. Kan shamarran keenyaa hedduu takka nama ajaa'iba garuu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Obboleewwan koo akkamitti obbaruu dadhabdananii kanuma shamarraniitis na dhibe. Shamarri keenya akkamitti obbaruu dadhaba ishiin maal jette gizee san ani kanan jedhu gaafa nama bira dhaqxan hin qaanoftanii isin gaafa har'a miidiyaa irratti gizee baatanii lallabdanii hin qaanoftan gaafa achi dhaqxan san akkami uummataan mari'attee uummataan naa mari'adhu na galchette moo nikaa osoo irraan qabaatan akkamitti dhaqxan dhirsa keetii misilaa gaafat na yaamtu san dhugaa rabbii dhuguma jedhe mucaan hin qaanoftanii saalfattanii isin maali shamarran maqaan nyaattanii rabbii keessan jedha waaqa isin sodaattanii rabbii sodaattanii maalati dhiiruman taane jara akkamitti dhiiruman taane dhiiruma yookiin dhirsa kee hin taane akkamitti bira dhadhaati akkamitti qaama keetutti agarsiisuu dandeessa dhiiruma dhiiran taane amma ofii niqaaba hidhatti rabbii keessanii jedha garuu immoo jalaa waan ishiin daladdee har'a daa'imti kun garaatti hafte obboleettii koo waaqayyo nagaa si haa hiiku waan biraan jedhu akkam taata amma isheen si gate eenyu akkamitti deessa eessatti deessa mana haadha keetii jirtamoo mana abbaa keetii jirtamoo maaliidhaan deecha kaa rabbii keeti jedhe. Yoo waayee salphanne maqaan nu badee yaa waaqa koo dhugaa rabbii hedduu takka nama gaddisiisa maali kaa kun shamarri of hin beektu dhiirris of hin beeku gaafa san immoo qoy ani gan ajaa'ibu gaafa har'a baatanii yaa oromootii ana gargaari yaa ebeluutii ana goottu maaloo ilmootii yaa agarsiitiin harka jira maaloo tan han jettani isin guzuma duraa maan qoxxobanne maaliif hin qoxxobne maaliif of hin qoxxobne maal goota dhiira biraa dalaguu baate malee hojjechuu baate malee ati kanaaf baate har'a immoo ganaa miidiyaa irratti baatee booddee hin salfanneen jechuudha. Salfattanii bara mataa qabattisanii iyyuu jechuudha. Hedduu takka nama gaddisiisa dhugaa rabbi ani shamara ta'ee garuu waan akkasii irra isheetti haasa'uun dhiifama garuu maal gorsa namaa dhageessanii waliin dhageessanii viidiyoo laaltu maal goota dhiira bira dhatta. Dhiirri ammaa qaata saree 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 agartee saree sammuun qaban hoolaadha isaanii hoolaa bira maal gochaa dhattati. Dhiira hoolaa bira dhattee ofuma keetii ofitti guuttattee kaatee immoo yaa Oromooti yaa Mustafaa yaa Faaxumaa yaa Jamaalii yaa Maammadii keenya dhaqa yaa Maalii keenya dhaqa maal si godhan karaa sitti guutee si firaa badi kaa jecha baasa agartaati. Maaluma gisuma isa yoo qoxxobdan maaluma ta'a ijoollee shamarran keenya maa ofitti biyya kofalchiistu ani kasanuu meeqa na qaanessitani maa miidiyaa irra baatu achumatti akka taatan hin taatanii miidiyaa irra baatanii maa gochuu. Yaa Rabbii, yaa Rabbii, masalphanne yaa Rabbii, yaa Rabbii. Yookiin haadha ofitti gootanii waan ajjeeftanii kanaa manna dhugaa Rabbii isin jedha Rabbi. Maqaan asitti miidiyaa irratti si badee har'a namni hundi si ilaalurra. Haadha tokko ofitti dhuftanii diraa deemuu dhugaa isin jedha jechuudha. Hedduu nama gaddisiista. Shamara hundu amma beekee yoo shamara jedhan hunduma keenya walitti nu qabu warri. Foon tokkocha xannacha tokkotu foon hunda ajeessedhan. Isinis shamara takka takkatu maqaa keenya nyaata asirratti yaa'ee jechuudha. Tuun isa dogongortuun qaama ergiti. Tuun jala qabattee ol foofi. Waanuma dubbannu wallaalle abboo, waan keessa wanna nama dubbisiisu wallaala. Ofiifis miidiyaa akkatti fayyadamnus yoo fayyadamne, miidiyaa fayyadamne kanatu nu afoo dhufa. Kan nu afoo dhufe immoo dhiisuuf akkatti dhiisne wallaalle. Maaliif argitee akkamitti waan tokko bira dabarta? Namni tokko waan tokko irraa walirraa barata. Akkamitti irraa barachuu dadhabdan? Shamara asii asiitii amma kan akkas ta'eetu waan akkasiitiin qilleensa irratti hafe hedduu jira. Isaan irraa akkamitti barachuu dadhabdee tarra immoo ulfaaftanis. Kana qofaa miti, hedduutu jira bare. Maal taana kaashi, akkam taana? Maqaan nu bade nuyi. Shamara biyya Arabaa jedhan hunduma keenyatti nu qaban. Garuu shamarran keenya of xobuun beekani. Isaan bakka akka bakka ijaaza buune jennaan akkuma waan jennata galanii ibsitan. Jennata galtee amma waadiyuu tooti. Sanuu mataa qabattee hin boochi bare. Ajaa'iba bare, nutis dubartii taanee garuu dubartiitti faradnu. Garuu ani waanuma dadhabne, tunis akkas taate, tunis akkas taate, tunis akkas taate. Amma kan dheengadda irratti hojjedhe sunis viidiyoon ishiiwwan ergasiyyuu kan waraabame namumti ishiin bira hin deemne hin jiru. Dhiirri ishii bira hin deemne hin jiru. Dhiirri hundi bira gatee raawwatee mucaa xiqqaa miskiina tokko irratti gadi fe'amteedha sobdeetu. Abbummaa waliin beektanii barre. Maal ijoollee koo, maali obboleewwota koo, maali safuu keessa eeggattanii, safuu teecha yoo eeggattanii gara maatii keessanii galtanii seera heerumtan maalidhan? Har'a biyya ormaatti sammuun keessa isin cinqamee, cinqamtanii dhiphattanii miidiyaa irra akkasitti obbaasuu jechuurra yoo duutanii obbaafatta wayya. Dhugaa rabbii isin jedha, dookiyya an ta'e ana miidiyaa irratti ba'uu dhiisite namatti haasa'uun baay'ee namatti ulfaata. Sammuun na fanadda'a dhugaa rabbii jechuudha. Hojii akkas kana waan akkasii hojjechuu dhiisiti. Osoon guyyaa takka hojii dhabee taa'ee ana sammuun kun baqa likki hin hojjetu. Maaliif hojiifan bahe waan ta'eef na yaada, bakka maaliifan biyyaa baheen jedhaa, sammuun koo akka malee na ta'a. Maaliif bakka hojjechuun barbaada waan ta'eef ana hojii kiyya qofa manan bar biyyaa bahe. Dhiira heerumuu, asitti heerumuu, asitti da'uu, maal asitti ta'uu kanaaf miti. Garuu isi sammuun teecha naguma ile lukkuun illee yaadde, lukkuu jechuun lukkumallee hin geessan. Lukkuun mee yaadde, sirriitti yaadde sa'aatii beektee iiti. Isin lukkuma sana illee hin geessan. Yaa Waaqa koo. Abboo shamarri maqaa nu nyaatte, maqaa isin haa nyaatani, maqaa nu nyaattan rabbi. Silaa Mahammadoo hoolaa jala deemtee, Mahammaduma hoolaa jala deemu, ishiillee akkuma ishii hoolaa jala deemtee ijaazaa buutiif xiqqishuma hin qaanoftu. Ijaazaa jennaan nama jannata seene, dhugaa rabbi isin jedhe. Shamarri Saudii keessaa ijaazaa jennaan namuma jannata seene, bakka ijaazaan bu'eetti, bakka ijaazaa buunan bakka akka of hin beektu mirqaanuu malee kana wanti isaa of daranii bilicii godhan kana mana isaanii dhoo gartanii barree barra mana ijaazaa maashaallah hin garrabamtu dhugaa rabbi jechuudha. Ajaa'iba, hammattee teechibe kopha kophaa nama 10 fa'a ta'anii mana tokko keessatti akkas taa'u jechuudha. Hedduu nama jechi sittas xallaa.